qeyro akkasii qarree akkasiiti ifaa ifatti makiinaan meeqa marsiteeni waaw baajanni waa sanii bee maallaqa laafaan seena. Kun isin gammachiisu yeroo mootummaan diigamtu keessatti yeroo waraanni keenya leenjifamee qeyroo fi qarreen kumaandoon akkatti qilleensa irra yaadu isin gammachiisu. Sigale kanaaf burraayinaa jechuudha gammannee kanaaf utaallaa jechuudha. Diinni keenya nu cabsuudhaa ka'eeti ifii wal cabsaadhaa jira. Tamaan kumaandoo Oromoodhaa kan kumaatamaan leenjifamte saniin xiqqoorraa dubbachuu barbaada. Thousands kumaatamaan kumaandoon leenjii gahaa qabdu ijoollee qilleensarra yaadu oopiniyoonii wayiti ijoollee leenjii gahaa argattee Oromiyaa keessatti waraanni akkasitti eebbifamuu jechuun Oromiyaan qabatamte jechuudha. Oromiyaan qabatamte jechuudha. Oromiyaa keessatti beekadhaa biyya ollatti miti gaara keessatti miti ummanni bahee waraana fi akkasitti eebbifachuu jechuun Oromiyaan bilisoomte jechuudha. Waa xiqqoon dubbachuudhaa deema waan san nama keenyaaf hin galle silaa guyyaan sun guyyaa irraa hafanii miti guyyaa miliyoonaan kaanee achitti akka boqotu keessattuu diyaasporaan miliyoonaan silaa bidiruu nu himanii. Silaan if dura qofa qabaadhee caffeeraa achitti argama bakka eebbaasitti isaa walakkatti argamee hamilee kennaaf wajjiin beelellee wajjiin dheebodhee hadhaa qabsoodhaa irra deebi'ee habbuqsina. Oromoon wanni kun hin gammachiisin Oromoon waraana kana arkee abdii hin qabaatin waan takka hubadhaa. Oromiyaa handhuura Oromiyaadhaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoodhaa kumaatamaan leenjii san fakkaattu argattee guga bahu diina keenya hangam takkaa mileen cabde. Diina Oromoodhaa warra Oromoo billeessuu barbaadu warra sabboonummaa Oromoodhaa cabsuu barbaadu warreen daangaa Oromiyaadhaa diigee jijjiiruu barbaadu warreen uummata Oromoodhaa akka mataa qaqqabatee nafxanyaa jalatti cabee maalummaa isaa irraanfatee bulu barbaadu hangam takka hamileen isaanii cabxe waraasa arguudhaaf hangam takka abdii muratan wanni diina keenya abdii murachiisa wanni diina keenya hamilee cabsaa hundinuu waan hamilee teenya jaaree hamilee teenya ol nu haasaati. Akkasii wadda ilmaan Oromoodha abdii qabaadha waraanni. Seenaa qabsoo Oromoodhaa keessatti waraanni hangas takka heddummaatu Oromiyaa keessatti leenjifamee hin beeku. Tasuma. Miidiyaaleen oopiniyoodhaa haawwanii fi manguddoodha sarfii galchanii irgichaa utaalaa jiraniin Abiyyi Ahmed waraanni harkaa dhumee harkaa filatee qeyroon jalaa diddee. Qeyroon leenjisuus wabogalti tuun harka kanatti jalaa diddeeti haawwanii fi manguddoo gabbaati ispoortii dalagaadhaa juntaa loltanii shanee loltanii kanaa miti muyaa balibbinaa qeyroon Oromoodhaa bakka dhaquu qabdu ni beeyti eessatti akka leenjifamuu qabdu qeyroon Oromoodhaa tolchitee beeyti leenjifamtee eenyuun loluu akka qabdu qeyroon Oromoodhaa tolchitee beeyti. Beekadhaa qeyroon dilli gartan sun qeyroo Oromiyaa guuturraa baate qeyroo Tuulamaa Wallagga Jimma Harargee Walloo hundaatu dhaqeechin leenjifama. Gaafa qeyroon tun bobbaate Oromiyaa eessa fagahuudhaaf ta'anii eessa dhaabbachuudhaaf ta'anii diinni keenya kam tahuudhaaf ta'a asumarraa mizaanirra kaatii ilaala. Addunsummaa Oromoodhaa. Manguddoodhaa fi haawwan wal qabdee haawwan saddeetaan deemu hadiriyaan deemu hashiitaan deemu haa kufa as garagalaa miti qeyroo fi qarree soonsaa jira tan gabrummaan onnee gubde kanaa jira
kahara it kayom lenjir kateka dina bobau guyasa egechu da debejir kan sabasa gaurumma jala basu daf sigara aba on qeyro akasi qarre kasiti ifa ifat makhina me qamar siteni wow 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 bajenni wasani be malaka lafan sina malaini wal sanif be lenji san abisudaf lenji sudaf imit abisu qofaf horim be lafan sina lafan sina malaya lenji warana kumantama sadarka kumandotti lenji sudaf bay hangamtuwa wanta kawne sidab ilman romoda khan diaspora jirt abdi kam yes abdi dakam abdin tenye wobo abdin bra takallin jirt abdin tenye wobo fula khenye yeron kartoko de fanne warani oromia khuta hunde khisat akallin jifame akabu godu dandahu dakamna sangodu daf murti qabachu dakamna dabbi qabachu dakamna murtin ten dabbin ken warana bilsumma oromo da ijaru fi khan ijara micina da bachuda wow kale nin gemde olburraqe geburraqe olburraqe tin malib sila warani hunjirachu bate oromon baradi bantama awalam tebe kadda sila warani hunjirachu bate malum man kenyas bedde oromo ifinjechu dawo sadarka qam fannugo hudafteñ sila warani hunjirachu bate warana khana rabbin kafananu qabe rabbin badirra nudendemachise warana khana if kenine akana mudreje do you remember if kenine dinagge dan cina da bacchu qabna worri dando qeyro fi qarrebi ye khaysa gafa da qani lubusani khinnan nuti qabeñ khenye gennein e gargarun dirqama khun kadadami wan fe abo malik olubusa abo khota wo da gargarra abo rabbi ja khota damiti dayte wo bo akami gargar khara khaminin ergaf malik an gena lafa qab yonkum dibba lafa qab ad khuma shantam wo bo dafin gumachu warbada e sain ergaf arra sadarkan irrajiru sadarka akasit arra sadarkan irrajiru jirenye khiye bredan asiqa bu khana dise wobotin dabalama filmani khenyelam daqeti wobot dabalame lubbu gumachemo yon astaen irrafaida qabo yon malaka gumache fi gafi khnif gafda diasporan gafi khnif gafda filmani branjur yon malakan qaban yon asifaidan qaban daite achi lubbu te khinno yomo asjirachun ke irbu aqabso daf qabate ala khanad deleide wan deleidu walakka wobo dan gargaru yoni malum ma khe qabate jirachu barbat yona matate jirachu barbat yo oroman akke jirachu barbatte jolle tanachina dabachun ilma oromo intala oromo kun derat dirqam kharabiratin ay kharabrati wantaka wonin isriyo jerahin motuma abiy ahmed facate di de jirt amma khadi duran kadi gujiro wobo da fi tplf akasuma qabsaawto mirgefiti falmatu sawa sab lemota wandin dehun dan ibar gujiro ti digadatu amma antana motuma abiy if digada jirt amari abiy garagaleti badi khana hunda kha hojjate abiy ahmedi hogganota oromo daati male numiti jete amari duba gargale biyosti khanati way wacha daaje nu tarka khaysan qabnu nu tidi gaganna qabe hundahu abiy fi hogganota warana kha oromo daatu diga khana hunda gannake worri biye diga jiru abiy ahmedi fi hogganota warana kha oromo daati nu tarka khaysan qabnu addunya khotta da nu iddu seena janeeti carraatu ku khafeef laalachuudha biyota wasti khanatti haasochaadha jiran maal godani abiyitti garagalani namni oromo gurgure namni oromotti garagale booddeen saantultu namni oromo gane ni ganam namni oromo xiqqeessi ni xiqqaati namni oromo ajjeessi ni du'a
ka oromo hides ni hidam arra malut dinamiti motumman pipida yo khanis motumman diktator abiy ahmed jarate demun ifi waldi gada jirt jarri amara itigeregele ak amaret dabateni itigeregelen elitin amara duru dabate jirt devis yoga devin khara opidio da opidio ifi if case walnya cha da jirt jere khinyi dege fat opidio khaysa gare da jirt gare shimal gare abiy gare tayir haga fit gare no makam gare tayeda gare tayeda anga sa salia sami fat marri fat worran ma tare bari fa qabade dal jeta hon hundinu opidio khaysa hanga dandetti gare mata fi jarate gare ga gare san kaysa amma takka olbe gare tun garu takka hamile cabin sa irramurata irramulata abdi murachu irramulata sadaffa oromo da waldam najira garen silanut birada bunus kufte jirti eisa gorra garam qabanna khisiran ifi waldi ga da jirannu accit ifi waldi ga da jirannu opidon ko bol diu jirti yo ol bafte motumman pipira dura motumma amara tibilchitu motumman amara itigergelte tabiya fan debite biyo tawsite wojin ha socchu egelte jirti abiya ahmed marata ana khonto qonqab maltu demu jira qonqabu enichuma gabbe ibsabasu guya gutu marata da facebook rol guya gutu commenti facebook bisaw abiya ahmed biro malin katabada ya da ol facebook ratti malin jaa inji fanno malin ni mada facebook ra ya da da ol marata maratan ifjilar imadin ar wafir alalun dindo halayya khay samban khay duranu sene amma san kay sagafaga cha da jira motumman abi efif ifdi ga da jirti yetu yero khana khay satti yero motumman abi nu accitti ifi ifdi ga da jirtu ifi ifi nya cha da jirtu khanat yero motumman daritte bitinna wa jirtu khay satti yero hoggantoni sida ifi wal afan debi e wal nya cha da jiru khay satti yero hogganota pp idutti wal amantin hanqatte khaysatti waranni bilsumma oromo da kumanta balle injifame akatti qille sarra ya adir are you guys not happy ngamanne kulis ngabachisu yero motumman digamtu khaysatti yero waranni khenye le injifame qeyro fi qarren kumando na katti qille sarra ya tu sin ngamachisu sigele kanaf burrayna yitu ngamanne kanaf utallaytu dinni khenya nu cabsu dha kheti ifi wal cabsa dha jira